Maqaa Rabbii isaaf sabachiisuu keessatti, sifa isaa isaaf sabachiisuu keessatti inni sabachiisan waan Rabbiin lubbuu ofiitiin wasafe inuma wasafan. وتنزيهه عن ذلك تنزيها بلا تعطيل. أما اللي ربي سانين كل كل والربين الراء كل كل بمسيسون هلت. دليل قوله تعالى رقان كان جت ربي ولا نت ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فكاتا ربي كينيا هنجر wanni tokkollee wanni isa fakkaatu hin jiru. Laakiin wahuwa rabbiin keenya as-samii'u ni dhaga, ni dhaga, dhageettii qaba. Duudaa miti, rabbiin ni dhaga, dhageettii isaan malu dhaga. Laakiin Allaahiin keenya ni dhagaa yoo jenne wayitti fakkeessine, makluuqatti fakkeessine. Hin dhagahaadha malee dhageettiin isaa dhageettii makluuqaatti fakkaata wanni jedhamaa jiru tokko hin jiru. Albasiir, Allaahiin keenya ni arga, argaa qaba, argaa isaaf malu. Laakiin argaansaa argaa makluuqaatti hin fakkaatu jechuudha. قوله ليس كمثله شيء رد للتشبيه تمثيل. أما اللي فكاتا ديبسا فكاتا الله gochuurraa deebisa quraanchi itti fakkeessuurraallee. وهو السميع البصير رد للتعطيل. Waggaa rabbiin dhagahaadha argaadha immoo jedhu warra sifaata rabbii dhabamsiisan irratti deebisa quraanichi jechuudha. Allaahiin keenya sifa ni qaba. Sifa ni qaba. Wanni sifa hin qabne tokko jamaadaadha. Jamaadaadha. Wanni harka hin qabne, wanni agartuu hin qabne, wanni gurra hin qabne, wanni harka hin qabne, wanni miila hin qabne makluuqa jamaadaa goggogaa waa tokko dubbachuu hin dandeenye jechuudha. Allaahiin keenya kanaafuu jamaadaatti fakkaachuu irraa qulqullaa'oodha. Makluuqa hundarraayyuu qulqullaa'oodha. Ammoo harka illee ni qaba, harka isaaf malu. Miila illee ni qaba, miila isaaf malu, makluuqatti hin fakkaatu. Dhageettii illee ni qaba, dhageettiin isaa dhageettii makluuqaatti hin fakkaatu. Argaa illee ni qaba, argaan isaa argaa makluuqaatti hin fakkaatu. Ammoo zaata isaatiin arshii gubbaa jira jenna. Arshii gubbaarra jira. Ammoo arshii gubbaarra jiraachuu wajjiniin bakka nu jirrutti jireenya keenya hunda sii quba qaba. الله معكم أينما كنتم. Rabbiin beekumsaa fi arguudhaa fi tiksuu keessatti arshiidhuma gubbaa taaheen waliin jira malee rabbiin arshii gubbaarra hin jiru ka jedhu ayin. الله موجود بلا مكان jechuun jecha sirriidha moo jecha dabaa jechuu jirtan gariin keessa. الله موجود بلا مكان jechi jedhu jecha dogoggoraati. Jecha qur'aana keessatti illee hin argamne. Jecha hadiisa rasuulaa keessatti illee صلى الله عليه وسلم hin argamne. Jecha sahaabota irraa illee hin argamne. Jecha taabi'aa fi atbaa'a irraa fi salafaa fi hanga irraatti ulamaa aqiidaa أهل السنة والجماعة irraa rabbiin bakka hunda jira kan jedhu jechi sahiihaa kan aqiidaa أهل السنة والجماعة irraa bahe hin jiru. Laakiin firqaa al-ahbaashiin akkas jechuun lallaban. Akkas jechuun lallaban. Ammoo istiwaa'ummaan rabbii beekamaadha. Akkaataa waltahiinsa isaa keessa wanni nu galche hin jiru. Ammoo keefiyyaa isaarraa gaafachuun akkamitti jira rabbiin arshii irratti hin ta'amoo, hin dhaabatamoo, hin ciisamoo, hin hirkatamoo jechuu irraa gaafachuun nurraa hin barbaachisu. Waltahiinsa isaatti immoo amanuun dirqama. Akkasitti aqiidaa keessan sirriitti eeggadhaa. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Aqiidaa karaa أهل السنة والجماعة, karaa khulafaawotaa, karaa taabi'ootaa fi atbaa'aa fi salafoota gaggaarii rabbiin nu haa qabu. Qaalee garaa garaatiin fasaadamnee qalbiin keenya xurooftee rabbiin biratti qaachuu rabbiin najaa nu haa baasu. Darsii keenya irraa kanumaan qolamna. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warri gubbaa kana jirtan maayikii keessan qabadha. Abdalla, maayikiin kee banaa. Akkasuma maaliif maayikiin kee banaa? Abdallaa, qabadhu maayikii kee. Lakkoofsi afuris akkasuma lakkoofsi shanii maayikii keessan qabadha. Barakallahu fiikum wa jazaakumullahu khaira. Yoo wannammaa keessa isin dhibe hin gaafattan yookaan Ustaaz Abu Daawud yoo jala kana jiraatan gara gubbaatti duubaatan, barakallahu fiikum. Yoo isaan hin jirre immoo akkasuma ustaazoleen garaa garaa as jala jirtan, kanan isin argaa hin jirre, kanan maqaa keessan hin dhaane illee, waitingii seentanii gara gubbaatti ol baatanii hawaasa keessaniif ergaa jiruuf nasihaa gaggaarii, du'aayii gaggaarii hawaasa keessaniif dhaamtan isiniin jennaa. Barakallahu fiikum. Gara waitingii ol seentanii, ijoolleen keenya isin immoo waitingii keessa ustaazolee jiru ol baaftanii barattoota gubbaa jiran suutuma lafanaa keessan. Barakallahu fiikum. Akkasii hawaasa keenya galata. Ayyi Hayaat, Doktor Hayaat, maal jedhu? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ إفهم تصل أدرس نصائح لك. Maal jedhe? Maal ta'e? أدرس نصائح لك إفهم أستاذ. لا لا لا, kun hin agarre, hin agarre. Silaafu waan akkanaa sirraan eeguwan. Waan akkanaa silaafu sirraa eegu, namni irraa eegu qaba malee. Akkasii, baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khaira. Rabbi isinirraa haa jaallatu. Bilaalota kiyya, akkasumas sumayyoota kiyya, waan barnoota ammaa irratti yoo waan isin dhibde jiraatte, istawaa irratti, Allahu mawjuudun bilaa makaa warri jettan yoo keessa jiraattan, baarakallahu fiikum. Rabbiin rahmata nu haa godhu isinii. Warka baasuu jirti, barbaatan tokko harka baasuu jirti. Waitingii seen barbaatee ofirra baafattu. Waitingii seen. Ol bahi, ol bahi. Abbaan harka baasaa jirtu sun haadha maaliiti yoo? Ol bahi lakkoofsa lamaatti. Si miti, biraatu. Waitingii seen. Yoo jalatti taate ol baatee haara fudhattu. Haaya. Ol baa, abbaan amma harka baastan. Sis miti. Lakkoofsa lamaa kun sis miti. Yoo jalatti taate ol baatu kun baasa. Eshi, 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 dubbadhu. Lakkoofsa lamaarraa. Dubbadhu. Ustaaz, anillee gaafiman qaba, shabaqata kana baasuu dide. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaafadhu. Akkam jirtu? Baga jiraattan, ustaaza keenya qaalii. Amiin, amiin. Ati illee baga jiraattee, obboleessa keenya. Itti fufi. Hayyee ustaaz, gaafii nan qabu gaafima xiqqoodha. Garuu nama hin beekne akkanaa kanatti ulfaatuu dandeesse. Gaafadhu. Gaafii nan qabu ustaaz, namni tokko fakkeenyatti shirkiyyuu haa ta'u, haraamayyuu haa ta'u, waan rabbiin irraa nama dhoorge dalagee ka'ee booda rabbii isaatti wayita tawbaa deebe, lamuu itti deebee waan san waan dalagu yoo taate, irraa of qabuu dadhabee jechuudha. Akkam ustaaz, gaafiin suni bakka kanatti lamuullee ittuma deebee bifa haarawaan lamuullee itti deebee bifa haarawaan. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Tawbaan shartii sadii qabdii. Yoo bakaawanii yaadanitti rarraatu taate hafuu jenne, siluma tawbaani waan dalagdu sanarraa tokkoffaa waan sanarraa dhaabbatu. Waan sanarraa dhaabbatu. Lammaffaanoo badii dalagde sanarratti gaabbuu, maafan dalagee jettee gaabbitee jechuudha. Sadaffaan allaa yahuuda, itti deebi'uu dhabu. Sii galee? Akkasii shirtiin toobaa. Yoo immoo haqa ilma namaa ta'e, akka sagartee ilma namaa sana ofirraa galchuudha. Sii galtee? Akkasii. Inni amananii kafaran, alladhiina amanu thumma kafaru. ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لا يتوبون. هاي بارك الله فيك سيدي بدي. Fakkeenyatti amma ustaade, shirkii wanti jedhamu kun bifa hedduun jira. Tokkoffaa, fakkeenyatti aniin kun nama zinaa dalagu yoo ta'e, fakkeenyatti zinaa kanarraa rabbii kiyyatti ta'uubaa deebi'ee, ammas deebi'ee fakkeenyatti waan farsoo iyyuu ta'u, waan biraa waan balleessu taate, gaaf dura zinaa irraa ta'uubaa deebi'e jedha, ammas fakkeenyatti farshoo kanallee yoo deebi'ee dhuge, ammallee bifa addisiin deebi'ee kanarraallee ta'uubaa qaba deebuu qaba moo kama gaaf duraa sanii dhiisa fakkeenyatti? Siimeen ka'e bara. Silma toobaa jechuun waa sadan ammaati malee duraa toobaa siin taate. Waa sanarraa dhiisuu hoggaan siin jedhu, buqqa'uu waa sanarraa. Gaabbuu deebi'uu dhiisuu. Gaafiin kee hundi sammaa keessatti deebi'ee faamuu barbaadde malee. Baarakallahu fiik. Ayyi, galatoomuu faadhi. Akkasii, baarakallahu fiik. Silaafuu zinaan shirkii miti abbaa. Maasiyaa malee zinaan shirkii miti. Haaya, maakii kee qabu. Baarakallahu fiik wa jazaakallahu khayra. Rabbi sirraa jaallatu, ulfaadhu, galatoomi. Hin jenna haaya. Maakii kee qabu baaba. Irra jedhu. Tokko san harka baasuu jirti. Abu Huzaifa, baga nagaan dhuftan. Isin amma harka baafte miti Ingilizii. Aboo, jala teessanii harka baasuu malee mitingii seenuu hin beektan. Ol ba'uudhaaf dhufteetti kun. Qabee dhufteetti lammasiyyuu kennuudhaan. Haaya, isheen nan buusa. Kottu laas kottu, lakkoofsa shanii irratti ol bani. Aywa, itti fufi. Obsi furmaata akka jettu kun itti fufi. Hin jiru, sagaleen keenya bira hin jiru. Baala lakkoofsa shanii irraa. Yes. Abbaa lakkoofsa shanii irraa dubbatu. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhiifama ustaazi, darsii keessa irraan gaafii qabu. Ani kanaaf anas baasee gaafadhu. Maaltu si dhiibe? Gaafii lama. Tokkoffaan inni na dhiibe, tokkoffaan jamaadha jechuun maal jechuudha? Inni lammaffaan immoo istawaa fi istawlaa kana xiqqoo naaf hin galle. Jamaadaa jechuun dhakaan jamaadaadha, goggogaadha. Harka, miila, funyaan, gurra hin qabu. Akkasuma mukkis akkasuma. Deebite jedhee yaada. Istawlaanii fi istawaanii kara karaadha. Dhaggeeffadhu. Istawlaa jechuun fakkeenyaaf, fakkeenyuma wayinsii godha amma. Fakkeenyaaf, gizee birraa midhaan muramee jedhe, sangootiin kukuufaan, qotiyyoon kukuufaan lama waliin lolu, tokko gaarii isa kamtuu irraane jedhama. Ari'e sana jechuudha. Istawlaan maanaan isaa waan akkasiitii jechuudha. Istawlaatti yoo fassarre, istawaa rabbiin waa biraatiin wal lolanii rabbitu mo'ate jechuu ta'e dubbichi. Akkasi maanaan istawlaa akkasi. Istawaan maanaan isaa al'aalaa al'uluu jecha, irtafa'a jechuudha maanaan isaa. Sii galte jedhee yaada. Qo'e tokkotu achi keessa ittiin jabura baafattu. Jazakallahu Qo'ee khairan. Sitti qabu. Eeshi, abbaan amma lakkoo abbaan amma ittiin seentu immoo ol ba'i gaati immoo atis ol ba'i, afura baha. Ol ba'i, atis. Ol ba'i kaa. Haaye, ol bahan jiranii, ol baha guutanii wanti biraa ol baha guuta, lakkoofsa sadiitii fi lakkoofsa afurii sana guutaa. Baarakallahu fiikum. Hin didde, siin amma harka baastu hin didde. Sii ta'uu dide fakkaata. Haaya. Abu Huzaifa keenya, anaa dhufu, baga nagaan dhuftanii, anaa dhufu isiniin jennee jirra. Maayikii keessan banattanii hawaasa keessan wajjin shaaha shambaa maa wala baatee fura babaa waatti. Haaya, Abu Huzaifa bira jirtu? Abu Huzaifa. Abu Huzaifa. Haaya, Abdallah. Tifaf. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaafii wayiin qaba sin gaafadhu. Gaafii baabaan keenya tokko baranaa fatwaa godhaa jedhanii ani immoo wajjin mashkuulana godhe waan sana addaan hin baafanne sin gaafachuu nan danda'a. Jechuun WhatsApp irra jedhamti. Maaf waan fatwaa sanuma gaafatta malee. Waan fatwaa. Maal jettan? Waan fatwaa isaan gaafadhuuti yoo gara teelegiraamaa jiralleedha lakkoofsa isaatu lakkoofsaan barreeffame illee irra seentee ilaaluu hin dandeessa. Wanni fatwaa isaanuma laallatti. Tuma hin danda'ibu. Tuma hin danda'ibu. طيب ايش ايش بارك الله فيك ايش Aaye. Alii Awwal maal jette? السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagaan eeddan ustaaza keenya. Ustaaza gaafiin kiyya gaafiin kiyya beektaa waa'ee ribarraa fakkeenya amma maallaqa osoo hin taane sangaa tokko gartee sangaa tokko yeroo sanitti agartee inni kan qarshii shantamii qarshii 50,000 kan bitamu yoo ta'e ammoo boodaan liqii waan sangaa kana waan liqii fuudhuuf 70,000 gootee naa gashitaa yoo jee akkamitti ilaalama? Maaf waan amma baranne keessa aqiidaa keessa yaade waa'ee ribaati yoo. Ribaa fatwaadha barku. Gara gara waan amma baranne irraan isin gaafachaa jira. Aqiidaa amma irraan isin gaafachaa jiru. Ati baaba ribaa seenti bar. Baaba ribaa seenti mati. Akkasii akkasii Yaani waanuma gaafiin ta'e. Fatwaa Ana baaka. Mukanaan seen bitte markaza kanaaf immoo jala dhufe. Ee baga nagaan dhuftee addaanin sii baasa dhaggeeffadhu. Fatwaan guyyaa kamisaati. Ati fatwaa gaafataa jirta. Ani immoo darsii kenneen darsii sana irratti namoota garii gaa hin dhiba mitiire sifaata rabbii barannee asmaasaa barannee uluhiyyaa barannee namoota dhukkubsataa ol baanii hafuura fudhatan ka hafuura keessatti yaada jechuufan jedhe malee kun ati amma fatawaa seente. Baaba ribaa seente qaalii koo. Hayyee galatoomii ulfaadhu. Hayyee ustaaza Huzeyfaa baay'ee akkasi guyyaa kamisaa siif deebi'a inshaallah. Abu Huzeyfaa. أستاذ أخي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tifufa. Akkam nagaa fayyaadhaa jirtanii? Yaa Allah, isin yaadee bar. الحمد لله رب العالمين nagaa kooti. Nagaa alhamdulillah baga jiraattas. Walumaanuu baga jiraattan nagaa fayyaadhaa. Jettanii darsi? Jechuu baattanii itti fufaa inshallah أستاذ أخي. Xumureera itti fufaa sin. Itti fufaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ولي الإسلام خندلا خنقبالا سنندنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنندنو الحمد لله رب العالمين ربي نجا فيادان هم تاو بلسي تلتو بك خيري خنات ربي ولين نقبه يلني ربي خينيا فاقا وجتادا والله وان بريدا وان غاري وان برتمو قبو وانا كان فيدو حواس خينيا اللي فيدو ان har'a yeroo ammaa kana ilmi namaa ittiin gowwoomaa jiru akkasuma ammallee karaan taane bakka hin taaneen akka malee fahamee oofaa jiru. Ustaazni kanarraa adda isinii baasaa jiran jazaakumullahu khayran yaa ustaaza. Jazaa keessan addunyaa irratti illee milkii afran nabiyyallaa Muhammad alayhi salaam ta'an saniin rabbi isinii haa galchu. Akhiratti immoo jannatul firdoosi rabbi isinii haa taa'isu. Wallahi hawaasa keenya waan gaarii yaadachiisu jirtan akka hawaasni keenya karaa maletti hin kufne bakka hin taane hin dhaabbanne akkasuma mallee nama hin taane jala hin deebne adda baasaa jirtan. Aqiidaa jechuun sumaa fi rabbi jidduu wal barsiif. Aqiidaan akka ati sii fi rabbi jidduun wal bartan si gooti. Hawaasa keenya kana godhaa jirtanii jazaakumullahu khayran rabbi isin haa bareechu duniyaa teessan. Akhiraa teessan illee jannatul firdoosi rabbi isin haa taasisu ustaaza yaada muraada keessan hundaa rabbi isin haa gootu. Waa'ee yaaddan harkachuu qooda keessan rabbi isin haa taasisu. Hawaasa keenya kaasii ilmii akkanatti waraabbachaa jirtan ilmii teessan tatti fayyadama qabdu rabbi isin haa taasisu. Ilmii qoma teeysan keessa gatteeysu tan ittiin sawaabeeffamtan taakkisii Rabbi isinii haa taayisu. Nama hundaa'u guyyaa har'aa kana guyyaa milkiidha Rabbi isinii haa taayisu. Nama waan asirraa dhagahame itti fayyadamu kan akkasuma ammallee hujirra oolchu nama akkasii Rabbi nu haa taayisu. Waan takka dhageessee hujirra oolchuun bareedaadha. Ilmiin hoggaa barattee hojirra oolchite ilmiin ta duraan caalaa taanillee si bira gasteessee itti wal yaamtii jaan. Nama akkasii ilmii dhaga'ee itti fayyadamu nama akkasii Rabbi nu haa taayisu. Isin hundaa'uu quuqama isinit dhaabbatu. Yaada isinit dhaabbatu hundaa'uu yaada muraada keessan isinii guutee quuqaa isinit dhaabbatu hunda Rabbi isinirra haa buqqaasu. Wallaahi waa hedduu jira, namni hundinuu rakkanaa fi quuqama hedduu qaba. Ay akkasuma obboleettiin teenya takka tan karaa amantaa kiristaanarraa amantaa islaama amantaa isii ganamaatti dhufte, wallahi jalaan nu barreeffattee yaada muraada qabaa, zulmii hedduun naddeemu jira, namaanan haadha abbaa kiyya je'een amanee akkasuma ammallee waa hunda obboleessa kiyya obboleettii tiyyaa amantii islaaminaa keessatti jeetu na zallamee jetti. Allahu akbar. Wallahi wanni akkanaa hedduudha. Laakiin ammoo baay'ee hamilee nama cabsitillee. Mee obboleettii teenya san waan isiin hawwite waan zulmiitti deemaa jirtu san Rabbi irra haa qabu. Yaa Rabbi, nama zulmiidhaan isii miidhaa jiru, ha zulmiidhaan isit deemaa jiru, yaa Rabbi itti baanuu qabi. Waan jireenya isii keessatti nama zulmiidhaan itti deemu, ka sammuudhaan itti deemu, ka harkaan itti deemu, Rabbumaan namarraa qaba, Rabbi irraa haa qabu. Gaafati Rabbi irra kaayyattee wallahi wanni takka illee natti hin taatu jette, Rabbi sirraa deebisa, Rabbi irraa haa deebisu. Mee kaniin zallama jiru san namni hedduu jira beekadhu, yeroon akkana jiru ka zallamu ammas keessaas hedduu ta'u mala. Mee Rabbi danda'aadha, isin hundaa isumaan hangafee furmaata Rabbi isinii haa fidu. Rabbi warranii fi nabiyyoota ni zallamna jaanii alayhi salaam yaadaa turan harka irraa qabe. Ummanni gaafa kan Nabiyyallaa Ibraahim alayhi salaam ni gubna jaanii walii galan. Rabbiin gubiin ibidda keessa darbamee kasilaa ibiddi nama gubu ibidda jalaa Rabbi najaa baase. Nabiyyallaa Yusuf alayhi salaam zulmiidhaan walii galanii obboleeyyan isaa haasidummaa histii jecha isaa qudhuu dadhabuu jecha eelatti darban. Rabbi eela san keessaa najaa baasee isumaa aangoo irra kaayee san booda aangoo saniin if bira kutee hawaasa haadha abbaa isaatillee rakkina keessaa baasee hara bal'oodhaa fide jechuudha. Mee isinillee nam nam namni akkasii zallamu dura hasidummaa isinii yaadaa jiru osoo namni isinii gadi si eeguu ati gubbatti ol bahuu qooda keessa Rabbi isinii haa ta'isu. Mee obboleettii teenya tana guyyuma har'aa Rabbi furmaata haa godhuuf. Yaa Rabbi, sumaa furmaata namaa godha, yaa Rabbi furmaata godhiif. Yaadaa muraada isiin qabdu hunda yaa Rabbi guutiif. Nama quuqama akkanaa qabu hundaa'uu ta dhibdee akkanaa qabdu hundaa'uu yaadaa muraada keessii guutee waan yaadde harkachuu qooda kee Rabbi si haa ta'isu. Zulmii jala Rabbi najaa si haa baasu. Ati naman zallamin. Yeruma hundaa'u zallamamaa ta'e malee nama nama zallamu hin ta'in. Gaarii miti kun. الظلم ظلمات يوم القيامة جاء النبي الله محمد عليه السلام. ظلمين قيا قيامة دكنا نمتاتي جاء. إني حرمت الظلم على نفسي. ربي حديث القدسي خيشت يحكنا يعني ظلمي حرامين قد لبوتي جرت isin jidduratti illee haraamiin godhe falaa tazaalamu walin miidhinaa gabroota Rabbi. Har'a namni hanga danda'u wal miidhaa jira. Abbaan manaa haadha manaa miidha, haati manaatis abbaa manaa siigalee hanga dandeessu yaaltii raggooti. Ollaan siigalee ollaa isarra dalaga. Akkasuma ammallee ilmoonis bara hanga dandeessu siigalee haadha abba tattaaffii godhi. Addunyaa xiqqishoo irra jirru kanaa jennee afaaniidhaan nama miidhuu, harkaan nama miidhuu, miilaan nama miidhuu, akkasuma ammallee qabeenya wal jalaa balleessu wallaahi hin barbaachisu. Namni tokko gaafanii fi shahaadaa qabatee islaaminaa qabate. Qabeenyi isaa haraam, zulmiidhaan walirraa nyaachuun haraam, naamusa isaa balleessuun hin barbaachisu. Waan malee maqaa walirra kaa'uun hin barbaachisu. Har'a addunyaan kanaa guute. Waan malee maqaa walirra kaa'uu, waan hin barbaachifne walirratti oofuu, wallaahi wallaahi dukkana qabrii sana yaadannoo obboleeyyan islaamaa. Dukkana qabrii san nam tokko nu wajjin hin galu. Namni har'a si duubaatti jabaadhu siin jiru, itti fufi siin jiru beekadhu qabrii si wajjin seenu. Naafi atillee qabrii teenya kophaa galla. Qabrii tee keessa wanni si fayyadaa yoo jiraate waan ati dalagatte bitti. فإن خيرا فخيرا وإن شرا فشرا. Yooni fi toltuu dalagattee toltumaa achi si eegaa beekadhu. Yoo hamtuu dalagattee hamtumaa achi keessa si eega. Guyyaa nam tokko si bira hin jirre, guyyaa haadha abbaan kee si bira hin jirre, guyyaa jaalalleen kee si bira hin jirre, guyyaan fi namni ati jaalalloo kiyya jettee eeytu tokko si bira hin jirre. Illaa yoo rabbi taate malee guyyaa sana yaadannoo obboleeyyan islaamaa. Saniif mee nama hundaa'u rabbi haa milkeessu. Nama zulmii akkanaatiin deemu hunda hawaasarraa rabbi haa qabu. Kanii fi haadha manaatiif abbaa manaa jidduu nama seenullee rabbi haa qabu. Waa hedduu jira obboleeyyan islaamaa. Namni wallahi beekadha amma ustaazni na caalaa beekan namni haasatan keessaafuu markaza daawaa fi du'aa irratti hirmaatu yeroo hundaa waa hedduu dhaga. Akka addunyaan irra waliin jirtu yoo ilaalte nama jibbisiif. Dhiiroo ilmi namaa kun rabbi bira dhaquu ni irraanfate. Nuti yoo guyyaa tokko rabbi bira ni dhaynaa ka turjumaanni tokko siifi rabbi jidduun jira rabbii walitti dubbachuuf teenyaa ni irraanfanne obboleeyyan. Qabriin kunoo guyyatti obbo 10 lallabaa gooti. Lallabaa qabriin godhaa jirtu kanoo dhiiroo. Izraa'il yeroo hunda dhufee ati kasilaa umriin tiyya dheertuudha jettee laaltu kana galmeen tiyya guyyatti obbo meeqa kalaalamuu jirtu quba qabda. Meenaa fi isinillee rabbi nu haa satta'u. Zulmii keessaa warra ba'u rabbi nu haa ta'i. Addunyaa wallaalaa keessaa bahee haa beekumsaa nama dhufu rabbi nu haa ta'i. Gara addunyaa jaalachuurraa gama rabbii keenya jaalachuu nama dhufu rabbi nu haa ta'i. Ilmi namaa har'a addunyaa jaalachuudhaan guutan. Irra guddaan yaada ilma namaa akhiraa dhiifamee addunyaa tayaa jira. Beekadhaa kunis dubbii akka maleeti. Irra guddaa yaada keenya yaa Rabbi. Nabiyyallah Muhammad alayhi salaam wanni isaan nu godhi jaanii kadhatan akhiraa yaa Rabbi nu godhi jalla. Irra guddaa yaada keenya duniyaa gaafataat beekadhu rakkoodha. Mee bismillaahi rabbi dandahaadha irra guddaa yaada keenya akhiraa rabbi nu haa ta'isu. Addunyaa irratti rakkattee cinqamteellee kaafiyaa dhabdee aafiyaa rabbi si haa kennu. Bismillaahi yaada muraada kee hunda rabbi si haa godhu. Abu wallahi bismillaahi waan yaaddan hundaa harkachuu gooda keessa rabbi sinii haa ta'isu. Akkasuma mallee wallahi rakkattee cinqamtee abu warrarraa kaasee guyyaa gammachuu rabbiin si taasisee guyyaa bal'ina keessa baasu rabbi si haa ta'isu wallahi. Akkasuma mallee wallahi bakka adda addaa irratti toltu irratti hirmaattu. Akkasuma mallee wallahi bakka kana jirtu rakkina adda addaa qabdu. Abu nutillee waan beeknu rabbiin keessa kee beekaadha rakkina kee rabbi sirra haa kaasu wallahi. Akka rabbiin haqanii fi keetillee rabbi si haa baasu akka rabbiin basoodhaaf haqa baasetti yaada. Maal basoon gaafa kaan walii galanii hantuutaa fi isiin kuusa wayii walitti qabannaan hantuunni jalaa fixe jaan boqqolloo guutu. Hoggaa jalaa fixu hoggaatti dhufan guutuun qashaadha. San booda walii galanii hantuunni boolla qotatee yoonii fi nuti nyaanne ibidda fidhoonni as keessa teenya waliin jira. Hantuunni boolla qotatee qaba ibidda walii dhahatanii hoggaa hoosni gubachuu eegalee rabbi rooba roobee Basoo furee hantuuta boolla duraa seene hoggaa ibiddi qabate achi keessatti isa. Laal zulmi hoggaatii nama zallamuu haata rabbi kasi deebisu. Rabbi si deebisa jechuudha. Beekasi rabbi furmaata isinii haa fidu. Yadaa muraada keessan hundaa'u rabbi isinii haa guutu. Waa yaaddan argachuu qooda keessa rabbi isinii haa taa'isu. Bakkee yaaddanii ol gahuu qooda keessa rabbi isinii haa taa'isu. Hamilee dhabaan isin hin cabin. Hamileen teessan isinii guutamuu dhabdee rifachuu akkasuma ammallee waan akka malee ta'uu qooda keessa rabbi hin taa'isu. Waan yaaddan argachuu hamilee waan barbaaddaniif galmaan gahamuu qooda keessa rabbi isinii haa taa'isu. Hamileen teessan galma isinii haa geessu. Niyyaan teessan isinii haa geessu. Yadaa muraada keessan isinii haa guutu. Bakka yaaddanii ol gahuu qooda keessa rabbi isinii haa taa'isu. Kanaaf obboleeyyiin Islaamaa jajjabaadhaa. Diinii irratti jajjabaadhaa. Hamtuurraa fagaadhaa. Nu hundinuu qabrii teenya haa yaadannu. Dukkana laaddii sana haa yaadannu. Zulmirraa haa fagaannu. Addunyaan irratti wallahi yoo ni haasawaa oolle miidhaa namni wal gaggeessaa jiru wallahi haasawamtee hin dhumtu. Zulmiin faayidaa hin qabdu nama balleessiti malee. Kanaaf inshaallah zulmirraa fagaadhaa. Wanni isinii dhaamu rabbi sodaadhaa. Diin irra jajjabaadhaa. Diin barachuu irratti jajjabaadhaa. Isin hundaa'uu ilmii taqoma isinii gatteessu rabbi isinii haa kennu. Ka quraan illee faamii dhabde faamii rabbi itti haa kennu. Ka quraan illeen si jajjabaate rabbi si haa laaffisu. Ati illee quraana rabbi si haa laaffisu. Maaliif yaa rabbi anaan illee quraana laaffisi yeroo garii beekadhu siitu ilmii dhiba yeroo garii. Ilmiin si dhibe osoo hin taane siitu ilmii dhiba yeroo garii. Yaa rabbi na laaffisi jee. Heewasaa quraana irraa adda nu qabdu yaa rabbi nurraa qabi jee kadhadhu inshaallah. Ustaaz Abu Hurayra illee dhufanii jiranii isin hundaaf rabbi sinaa milkeessu rabbana atinaa fid dunyaa hasana fil aakhirati hasana wa qinaa azaaban naar. Yaadaan muraada keessa rabbi isin haa guutu inshaallah. Asuma irratti isinirraa dhaabaa kanaaf wanni irra isinii dhaamu zulmirraa akka fagaadha. Zulmiin gaarii miti wallahi miidhaa hedduu jira. Miidhaa kana hundarraa akka fagaannu isinii dhaamu inshaallah. Kanaaf wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ustaaz Abu Hurayra baga dhuftan jaalala marhaban. Kaifa inshaallah. حي فجزاكم الله خيرا أبو حذيفة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي زين السماء بالنجوم وزين الأرض بالعالم وزين العالم بالمتعلم، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، صغيرا وكبيرا، نساء ورجالا، بعيدا وقريبا، أستاذا وطلابا، كلكم أحييكم بتحية أهل الجنة، وها هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حواسك كبجمو حواسا jaalala sababa isin diin rabbii qabdanuuf maleekaan kabaja keessaniif goblaa lafa isiniif teessee mata keenya hundi keessanuu ammallee irra deebihee salaamtaa nagayaaf jaalalaa eegaan isinit dhaammadhe booda alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Egaa galata rabbii keenyaa galchinaa. Galata rabbii keenyaa galchinaa. Rabbii tola nutti oolee bakka kana waliin nu qabee gaaddisa caayaa bareedduu kan kana kan waliin nu teessise yaa rabba alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa Rabbi akka kanarraa yaa Rabbi nu fudhatin. Akkatti bareedduu kanarraa Rabbi nu fudhatin. Yeroon akkana jedhu akka kanarraa kara sharrii yaa Rabbi nun dabsin jechu. Malee yaa Rabbi nun fudhatinii nun ajjeesinii miti. Sii kara khayrii irra jiru, sii waan khayrii irra jiru, sii dalagaa khayrii dalagataa jiru, duutilleen du'a namatti hin fakkaattu. Garuu osoo waa takka hin dalagin akkanumatti ammoo osoo ammallee khayrii ganaa dalanna kanaa dalanna jedhanii nama sodaachisa malee. Akkanarraa nun dabsin qalbiin namaa olii gadii gara gaggalti. Irra guddaan du'aa'ii nabiidhaa. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahaabihi wa sallim. Allahumma yaa muqallib alquluub. Sabbit qalbii alaa diinik. Yaa isaa qalbii namaa gara gaggalchu. Silaa qalbiin keenya gara gaggaluun si hin haftu. Qalbii keenya qalbii diinirra gara gaggaltee yaa Rabbi nuuf godhi jedhan. Hadiisa gartee mallee Abdallaahi ilma Umar guyyaa takka. أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال إيكوكي يا كبير عبد الله كن نبينا عليه الصلاة والسلام كتيتي يا كبير وكان شيكوكي يا كبيتو نان جد جد كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر عابر سبيل دنيا كان خيستي أكنما بينجرتي تكا أكنما كرادي مجرو إملا كرادي مجرو تي Namni biyya hin jirre biyyattiin deebi'a jedhee yeroo hunda yaada malee sabatee hin taa'u. Yeroo hunda biyyattiin deebi'a jedha. Aw caabiri sabiilii takka akka nama karaa deemuu ta'ii namni karaa deemuu jiru sun hanga fedhellee gaaddisa gadaa taa'u karaa kana keessatti akka fedhetti illee itti haa tolu wanni inni yaadu maali jennaan yoomiin bakkaan hin yaade karaan deemu jiru san gaha jechuudhaatiitu isa yaachisaa jechuu. Eega gaafa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jecha kana eega gaafa isaan jedhaniiti. وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول Abdallaan ilma Umar eega guyyaa saniitii kan jedhu ta'e. Idaa amsayta falaa tantazir sabaaha inni immoo akkana jedhu ta'e. Idaa amsayta yeroo dhiisifatte falaa tantazir masaa lafti naaf bari'a jetteen eegin. Lafti naa bari'e jennaan hin kayrii hojjedha jetteen eegin. Falaa tantazir masaa. Sabah ifan eegin halkan keessa waan sitti dhufee buluun beeytu rafti achitti hafuulleen hin beeytu maal akka taatulleen hin beeytu iza amsayta yeroo akka carraa lafti siif dhihe falaa tantazir ilmasaa qalbii qulqulluudhaan ifan eegin bariinaan dhufan jedhin edana duufiin deema jedhiiti qulqullaahi buli. In beekamu waan ta'eef wa'iza asbaata immoo yeroo gummoo ganama seente rabbiin ka'e immoo yeroo sii ibse falaa tantazir ilmasaa hin eeginatiin kun immoo almasaa naaf bari'a jetteen almasaa naaf dhi'a jetteen eegin galgala halkanumaan gaha Halkanin khayrii kana hojjedhan jedhin. Immaa guyyaa kana keessa sitti dhufuutiitu maltii jedhe. Immaa guyyaa kana keessa. Yaa Rabbi nu faraaramu. إذا أمسيت فلا تنتظر المساء وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. Si ifnaanati halkan hin eegin, amuma guyyaa kana hojjedhu itti qophaa'e. Guyyaa kana keessa yoo dhuftee nu fudhattee deemtees وخذ من صياتك لمرضك fudhadhu gartee fayyaa keetirraa limaradik fayya dhaba kan keetiif fudhadhu fayya dhaba kan keetiif fudhadhu bizee fayyaa qabdu jajjabaadhu fayya dhaba kan keetiif dhukkuba kan keetiif yeroo ati dhukkubsatte si fayyaddi. Yeroo fayyaa qabdu tattaafadhu salaati. Soomi, saddagadhu, zakkayi, qarahi, bakka khayrii argami, bakka ibaadaa argami, bakka da'waa argami, bakka quraanaa argami, salaati, bakka khayriitti mul'adhu, bakka khayriitti ooli, bakka khayrii buli, bakka khayriitti mul'adhu argami. Yeroo gartee mallee fayyaa qabdu. Limaradika gaafa fayyaa dhabdee bakka sanaa hanqatte immoo sawaabni kan kee hin hanqanne ati qaamaan hanqattus. Sawaabni kee siif jira. Tanabar. ومن حياتك لموتك yeroo fayyaa qabdu carraaqqadhu osoo duuti sitti hin dhumne argami carraaqqadhu limautika du'a kan keetiis si fayyada. Akkana jedhe jedhe dhaamsa kana nuuf dhaame jedhe. Warra itti fayyadame Rabbi nu haa taasisu. Dhaamsa bareedduu kana warra irraa fayyadamee ittiin fayyadame Rabbi nu haa taasisu. Warra Rabbiin haaqibaa tolchee, warra Rabbiin kaatimaa tolchee, warra Rabbiin haaqibaa isaa bareechee, warra sanirraa Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Rabbuma kan keeyyooniif hirkattee amrii hunda garuma kaaliqa kan keetii deebiftee rabbumaaf yoo hojjette murannoo yoo qabaatte laa taqnatu min rahmatillah wallaahi itti gayama. Rabbi bakkaan si haa ga'u. Murannoo Rabbiin murannaan نبينا عليه الصلاة والسلام قال لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير. Dhuguma sani osoo namatti hirkatte dhuguma saniin gartee mallee osoo Rabbitti hirkatte haqqa tawakkulihi haqa hirkachuudha. Silaa Rabbiin kun isin razzaqa akka simbirroo razzaqu kanatti isin razzaqa. Simbirroo hin argine, simbirroo hin argine, isiin kun ni baati. Khimaasan haala garaa isii qullaa taateen baati. وتروح بطانا garuu gizee deebitu immoo galgala haala garaan si guutamaa ta'een deebiti. Gizanii haala garaan guutamaa ta'een deebiti. Maaliif jennaan hirkannaa isin Rabbitti hirkattirraa. Akkas inshaallah warra isatti hirkatee dalagaa khayrii dalagatu Rabbi nu haa taasisu. Baarakallahu fiikum. Asumatti isinirraa dhaaba du'aa gabaabduu irra buuseetiin inshaallah dhaabbadha. Hundinuu qaama qalbii keessanitti deebifsanii aamiin jettanii. Ammoo namoonni baay'een insha Allah haajaa mataa mataa isaa isa dhiphiseetiitu jira. Yeroo immoo du'aa'ii Rabbi haajaa keessa naa baasu jedhamee du'aa'ii bakkuma haajaa xiqqoo xiqqoo sanirra geeffattanii du'aa'iin bakka kanaa kadhatamu, du'aa'iin qur'aanaan kadhatamu, du'aa'ii guddoodha. Haajaa xiqqoo xiqqoorraa dhaabbattanii insha Allahu ta'ala irra geeffattanii akka abalu sun faa naaf haa miidhamuu faa, akka abalu naaf haa darramuu faa, maal akka waan akkana akkana abalu maal haa ta'u nama takka faan iyyattanii, waliif faan iyyattanii, wal miidhuun iyyattanii, nama iyyattanii, nama miidhaan iyyattanii, yookaan waan takka takka iyyattanii, waan xiqqoo xiqqoo yookaan iyyattanii du'aa akkanaa jettaniituma aamin jedhina. Niyyaa keessan guddisaa laalaala, hamilee keessan, niyyaa keessan guddisaa laala. Biiznillaahi alkariim, hayyaakumullah. Niyyaa keessan ol dheeressaa, ol guddisaa, sirriitti ol guddisaati irra niyyadha, aamin jedhaan isinin jedha. Baarakallaahu fiikum, hayyaakumullah. Kallattumaaniin gama du'aayii dabara. Namoonni baay'een mataa kiyyarraa qabee namni hundinuu yeroo wali dhufe kolfeetiin taphatee asheeqaa, namuu haajaa haajaa mataa mataa isaarraa isa dhiphisuutiitu jira. Bi'iznillaahi ilkariim, Rabbi furmaata nuu godha. Du'aayii kadhanna. Namni raqama 7rraa maal jettan? Harka baaftanii turtan. Barakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Du'aa edeeffatu barbaade inshallah. Akkasuma Rabbiin baga nagaan isin jecha hunda keessanuu sa'aatii kanaan isin gahe. Rabbiin haftee umrii keessanii keessallee Rabbi barakaa isin haa kaa'u inshallah. Du'aa edeeffatu barbaade, yaada muraasa qabaa, gara biyyallee galuuf yaada jira. Akkasitti du'aa naa godhaa isiniin jedha. Yaada muraasa hedduu qabaa, garuu kana kana jechuun hin danda'amu. Du'aa godhu jettanii iyyuu achumaan maayikii qabadhe godhu jennaan. Assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah marhaban isin iyyadhu. Asumaanuu immoo maqaa kan kee namni hogguu fakkeenyaaf qarashii waan tokko si waamu, maqaa akkanaa akkanaa kana muraada silaa barbaaddaniif gama duraa gama jala boodarra godhatta. Amma yoo namni silkii kan kee gadha'e, yaa Rabbi qulfii waa hundaa si harka kee jirti jechuu. Namni immoo seera immoo kanatti namni barruu nama achi kuteen dubbisu gama gubbaa kana gama jalqabaa kana dubbisa. Amma yaa Rabbi jedhee si waama. Yaa Rabbi banadhu jedhee si waama ammoo. Kanaafuu maqaan akka akkana akkanaa kun maqaa dhibaadha. Maqaa keessa yookaan maqaa keessan irra buusaa, yookaan immoo maqaa ummuu ta'ullee yoo maqaa keessan dhiifta, maqaan ummuu ummuu kunillee ni ta'a. Maquma takkallee maqaa namni ittiin nama waamu gama duraa kana buusanii kaanii muraada fedhaniif ammoo achi butanii jechuudha la. Achi butanii muraada fedhaniif sana ammoo yaa Rabbi akkana akkana waan akkana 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 godhiisan. Amma hanqina maqaa maqaa himuu osoo hin taane akkaataa seera ulaagaalee isii akkaataa namaaf mijatu isin himuu barbaadeet. Namoonni baay'een akkasin jechuu barbaada. Isii qofa osoo hin ta'in namoonni baay'een Allah wakiil faa jedhee deema. Wakiil san hin dubbisu namni, Allah kottu jedha, Allah maal jette jedha. Maqaa Rabbiitiin wal waamuu hin taane. Namni irra guddaa achi dheeressee waan nama hin dubbifneef waan gama jalqabaa kana dubbisa namni hundi. Wayin dogongore akkanumaami, irra guddaa akkanumaa bara waan gama jalqabaa dubbisa. Fuula keenan. Okay, inshallah. Maqaa keessan keessan yookaan kaayyoo maqaa keessan godhachuu dhiiftanis maqaa jaallattan, sahabaa keessan maqaan jaallattan jaallattan numa jiraa mitiire. Dirqama maqaa keessan godhadhaan jenna. Maqaan sahabota keessaa maqaan jaallattan, maqaan ammas immoo maqaa akka Musaa ta'u maalis haa ta'u gama duraa godhatanii kahanii gama jalqabaatti. Xiqqoos immoo achi butanii jechuudha laa. Dudduuba isaatti immoo gama duubaa achi butanii waan fuuldura kanaa namni ittiin nama waamu maqaa laaftu wayii kaa'an jechuudha. Maqaa namaa mijatu, maqaa Rabbiin walitti nama hin buufne. Eegas booda immoo gama fuulduraatti muraasa silaa fedhaniif san barreeffatanii jechuudha. Yaa Rabbi kana waan akkanaa akkanaan barbaada, yaa Rabbi kana akkana. Amma namni gariin alhamdulillah faa jedhee barreeffata gama duraa kanatti. Kan mul'atu alhamdulillah mul'ata. Alhamdulillah jedhanii nama waamuuni itti ulfaata. Alhamdulillah jedhanii nama waamuun Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala kulli haal fajjidhee deema. Alaa kulli haaliin gama gamaatti gama achi dhokatee jira. Namni kam dubbisa alhamdulillah qofa dubbisa. Alhamdulillah jedha jechuudha. Alhamdulillah maal jettee jedha. Akkasin nama waamuun immoo ni ulfaatti. Hasbunallah wa ni'mal wakiil faa jedhee deema namni gariin. Hasbunallah. Hasbunallah. Aya. Alaa kulli haal maqaa yookaan maqaa keessan yookaan maqaa keessan yookaan maqaa saabotaa keessaa maqaa feetan yookaan maqaa uumuu yookaan maqaa akka naannoo jiraniitiin faa waamuunis rakkoon qabu ni taha. Jimmitti, Arsitti, Dikkitti yookaan waan akkanaa akkanaa kanaan maqaa biyyatti hirkisaniillee fakkeenya yoo waamanis rakkoon qabu. Bukaariin amma maqaan isaa Bukaarii miti. Muhammadi Bukaariin biyya isaati Bukaarii jedhee waammate. Waan akka waliigalaatti wanni nan jechuu barbaade maqaa rakkoon fidne maayikii qabadha. Miitingii hawwa kee miitingii keessa kaatti ni biraatiin. Haaya. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Asumaanuu gammadu waa'ee dabara. Sheeka maqaatiin ta'e isa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير. اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت ولا يدفع السيئات إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا رب سنجنيتنا خالق سنجنيتنا يا رب سنجنيتنا خالق سنجنيتنا واتكنورا نبسي ويا تمراتكينيا tokkollee nurraa nambisee nu guute muraada keenya. Way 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 way. Haajaan koo tokko lamaami lakkaa'ee wayiin fitaami. Haajaan koo tokko lamaami lakkaa'ee wayiin fitaami. Yaa beekaa sirraan beekami abdadhee sumaan eegami. Yaa beekaa sirraan beekami abdadhee sumaan eegami. Ah. Yaa Rabbi hoggaansi kadhu nin booya malee taphadhu. Yaa Rahmaan hoggaansi kadhu nin booya malee taphadhu. Ulaa kee duraan hankaasiin hangaa waan barbaade argadhu. Ulaa kee duraan hankaasiin hangaa waan barbaade argadhu. Ah. Xayyaara Makkaa Madiinaa qulfii si haa kaafachiisu. Xayyaara Makkaa Madiinaa qulfii si haa kaafachiisu. Hagamma duraa lafaate aara si haa baafachiisu. Hagamma duraa lafaate aara si haa baafachiisu. Amin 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 ya Rabbi amin ya Rabbi amin ya Rabbi amin ya Rabbi amin. Yaa jabaa jabduun nu qabde jabaan nurraa nafsini. Yaa jabaa jabduun nu qabde jabaan nurraa nafsini. Yoo malakee taate malee nu dhibe kunoo mallini. Ilaahii mootii kaalikaa rakkoo keenya nuuf laalika. Ilaahii mootii kaalikaa rakkoo keenya nuuf laalika. Amin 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 ya Rabbi amin ya Rabbi amin ya Allah. Ol godheetumaan kadhadha gajjedhee maafi nasaasa. Ol godheetumaan kadhadha gajjedhee maafi nasaasa. Si harkaa kaayu Rabbiin diini duniyaas maftaasa. Si harkaa kaayu Rabbiin diini duniyaa maftaasaa. Ah. بسم الله الرحمن الرحيم. قط بسم الله مفتى ديني مفتى دنيا أركا كيني رب واكا. Obboleettii keenya hangaluuf deema, haajaa baay'ee kabajattu, haajaa kan kee Rabbi si haa baasu, imala gaarii nagaan Rabbi si haa galchu, haajaa kee dhokataasaa mul'ataasaa Rabbi si haa baasu. Yaa Rabbi siidhaan hangafi hundumaa kan keessan haajaa keessa Rabbi si haa baasu. Haajaan koo tokko lama miila ka'ee wayiin fitaami. Haajaan koo tokko lama miila ka'ee wayiin fitaami. Yaa beekaa sirraan beekami abdadhee sumaan eegami. Yaa beekaa sirraan beekami abdadhee sumaan eegami. Ah. Haajaa kan keessan qullisaa Rabbi isin haa baasu. Haajaa keessan dhokataasaa mul'ataasaa Rabbi isin haa baasu. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu yaa Rabbi amiin. Haajaa keenya marasaa Rabbi nu haa baasu. Haajaa keenya marasaa Rabbi nu haa baasu. Namni haajaan si jirtu, namni rakkoon si jirtu, namni dibdeen si jirtu, namni cinqaan si jirtu, namni mataan si dhukkubuu jiru, namni qaamni si dhukkubuu jiru, namni qalbiin si dhukkubuu jiru. Qottu bismillaahi yaaddoo kee furmaata Rabbitti si haa godhu. Cinqaa kee furmaata Rabbitti si haa godhu. Dhukkuba qaamaa Rabbi si haa fayyisu. Dhukkuba qalbiidha Rabbi si haa fayyisu. Dhukkuba jismiidha Rabbi si haa fayyisu. Ijaaree ka'ee Rabbi sin diigin. Gammachiisee Rabbi sin naayisin. Ol fuudhee Rabbi gasin deebisin. Ija khayriiti Rabbi si haa laalu. Ija khayriiti Rabbi si haa laalu. Biyya baatee biyya namaa jirta bismillaahi nagaan aalimaatii kee Rabbi si haa deebisu. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaani'a. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaani. Yoo ka du'e taate malee wali deebisaa Rahmaani. Yoo ka du'e taate malee wali deebisaa Rahmaani. Ah. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaani. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaani. Yoo ka du'e taate malee wali deebisaa Rahmaani. Yoo ka du'e taate malee wali deebisaa Rahmaani. Way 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 way. Kottu nagaan aalii kan kee maatii kan kee Rabbi si haa deebisu. Aalii kee yaaddee maatii kee yaaddee muka biyya kee yaaddee nagaan aalii kan kee Rabbi si haa deebisu. Wakiila Rabbi si haa ta'u. Wakiila Rabbi si haa ta'u. Haadha ormaa haadha Rabbi si godhu. Abbaa ormaa abbaa Rabbi si godhu. Kan dalagaarraa baatee jirtu dalagaa keerirra Rabbi si haa kaa'u. Kan dalagaarraa baatee jirtu dalagaa keerirra Rabbi si haa kaa'u. Kan madaamii walii galuu dadhabdee bismillaahi walii galuu qooda Rabbi si haa taasisu. Isiillee akka ilmoo kootiiti jechuu Rabbi haa beeksisu. Garii silkii dhowwattee cinqitee jennaan bismillaahi irrahmaan irrahiimi. Dhoysitee irfoonaan qaraata. Qottu bismillaahi akka ilmoo kiyyaati jechuu Rabbi haa beeksisu. Asii booda Rabbi si balaaffisu. Ka dheebuu quraanaa qabdu dheebuu Rabbi si haa baasu. Ka harfiin sii galuu dide huruufarraa ol deemuu dadhabde quraan harfi adda baafachuu dadhabde halkan keessa guyyaa keessa dheebottu Rabbiin namarraa banaa Rabbi sirraa banu. Rabbiin namarraa banaa Rabbi sirraa banu. Hafiza alquraanii Rabbi si haa taasisu. Ilmaa ilmoo kee hafiza quraanaa Rabbi si haa taasisu. Yaada ilmiidhaan nu jira. Yaada ilmiidhaan nu jira. Yaada ilmiidhaan nu jira. Yaada ilmiidhaan nu jira. Yaa Rabbi ilmii nu kenni baankiin ilmiidhaa si bira. Yaa Rabbi ilmii nu kenni baankiin ilmiidhaa si bira. Ah. Yaa Rabbi keenya ilmii yaa Rabbi nu kenni. Qur'aana Rabbi si haa faayu. Qur'aana Rabbi si haa faayu. Qur'aana Rabbi si haa jaaru. Qur'aana Rabbi si haa dhaabu. Aalii kee aalii qur'aana Rabbi si haa taasisu. Ilmoo kee ilmoo qur'aana Rabbi haa taasisu. Haadha manaa kee haadha manaa quraanaa rabbi haa taasisu. Abbaa manaa kee abbaa manaa quraanaa rabbi haa taasisu. Ollaa kee ollaa quraanaa. Soddaa kee soddaa quraanaa. Hiriyaa kee hiriyaa quraanaa. Warra quraanaan babbahee galu rabbi si haa taasisu. Dhala dhala si keessaa bahu warra quraanaa rabbi haa godhu. Ilmoon si keessaa bahu ilmoo bismillaahi bokkisaa karaa leenca tahee yogguu inni dubbate duniyaan jalaa calliftu rabbi si haa taasisu. Ilmoo bismillaahi biyya irratti ba'aa ta'uu miti ilmoo biyyattiidhaa bu'aa ta'u rabbi si haa taasisu. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu yaa Rabbi amiin. Yaa Aziizu yaa Gafuuru yaa Rabbi amiin. Allahu Allah ilaahi Allahu Allah ilaahi Allahu Allah ilaahi Allahu Allah ilaahi Si kadhaa jirraa na gartaa nuuf taqabbalii du'aayi. Si kadhaa jirraa na gartaa nuuf taqabbalii du'aayi. Ah, maa jette namni raqama 3? Abuu Beeda maal jedha? Maa jettan hayyo? Maa jettan namni raqama 3 dubbadha? Ayya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akariin gari du'aayitti gaarii ajajan kusin qabu baricha du'aayitti yoo ajaa'ibsiisu immoo ajaa'ibsiisu wallahi gara firii kuma 10 ajajattuu qaba. Maa jette sagaleen dambamu?